Tokkoffaa Tasalonqee boqonnaa 4 lakkoofsa 13 kaasee. Obboloota nanaa akka namoota abdii hin qabneetti akka hin gaddinetti waa'ee warra obbaafataniif abdiin jiru akka beektan hin barbaanne. Yesus du'ee du'aa akka ka'e ergaa amannee akkasumas immoo Waaqayyo warra obbaafatan karaa Yesus isuma wajjinis deebisee akka fiduu hin amanne. Nuyi amma dubbii gooftaa keessaa waan arganne isinitti himuuf jenna. Nuyi warri gaafa gooftaan deebi'ee dhufutu hin du'in jirru warra obbaafatan dura hin buune. Sagaleen guddisee nama abboomuu sagaleen hangafa ergamootaa hin dhaga'amu. Malakanni Waaqayyoos hin afuufamu. Kana hundumaa wajjin gooftaan Waaqa irraa gad hin bu'u. Warri Kiristoositti amananii du'an dura hin kaafamu. Kana booddee nuyi warri utuu hin du'in hafne immoo isaanuma wajjin qilleensa keessatti gooftaa simachuudhaaf duumessa keessa waliin butamna. Ergasii yeroo hundumaa gooftaa bira hin jiraannu. Kanaafis dubbii kanaan wal jajjabeessaa. Kun sagalee Waaqayyooti. Oduu gaddaa. Faarfattuu Altaayesh Galataa dhukkuba yeroo dheeraa ishee irra tureen kaleessa galgala jechuun muddee 3 2024 gara abbaa ishee isa umurii ishee guutuu tajaajilaa turtee deemtee jirti. Altaayesh Galataa biyya lafaa kanarratti boqottee hin beektu. Mirga abbaa kee sitti haa tolu jennaan. Waaqayyo inni kana godhee beekaadha. Altaayesh Galataa dhiyeenya kana miidiyaa irratti wantoota isheen dubbatte keessaatii yeroo 3 summii naaf kennanii isa dhumaa bara 2011tti killeedhaan naaf kenname. Sana booda tajaajila galeen ciise. Amma of wallaaluutti geenyaan mana yaala na geessan. Dhukkubni si keessa hin jiru jedhanii na deebisan. Torbee 3 booda qaamni koo hundi bishaan na naqate. Ji'a 3 booda raammoon na keessaa yaa'uu jalqabe. Dhanni koo na ciccitee na tortore. Mana fincaanillee ulee qabadheen dhaqa. Isayyuu yeroo namni na hin agarreen dhaqa. Mana xiqqoo tokko keessan ciisaa ture. Namni bishaanii fi midhaan natti kennu ni dhibe. Hunduu narraa fagaatee akka kanattiin ji'a 6 rakkadhe. Ji'a 6 booddee xiqqoo natti fooyya'ee takka tureen gaa'ela dhaabbadhe. Garuu torbee 2 booda bobbaa koo isa mirgaa jalaan na dhiite. Haala qilleensaa taa'aa laata jennee gara Bishooftuutti deemne. Garuu baay'ee waan natti cimeef manni yaalaa baqfamuu qabda naan jennaan na baqsan. Erga sanaas madaan isaa akka malee ta'ee amma namni na bukkee taa'uu dadhabutti foolii kennuu jalqabe. Guyyaa tokko abbaan manaa koo akkas naan jedhe. Waaqayyo kee kanaa yeroo hundumaa maqaadhaatti. Yeroo bu'aan siif buusee hin argine naan jedhe. Dhiisi boru dhalootaaf taata naan jedheeraa kakuun qaba jennaanii natti kolfeetu ati kana booddee nama hin taatu dhaloota kan fayyaddu mitiitii ofiiyyuu kan fayyaddu kana booda si wajjin hin rakkadhu jedheetu utuman kadhadhu utuman namni biraas kadhatu na dhiisee adeeme. Har'a iddoo inni jiru hin beeku jetti. Gaalama guutuu akka kanatti namni narraa fagaatee harka koo qaban illee nagaa na gaafachuu jibbanii karaa hundumaa ganamee gatamee siree irratti rakkachaa ture. Amma fayyeeraa bifti koos naaf deebi'aa jira. Faarfannaa koo albamii lakkoofsa 5ffaa namni ani hin beekne tokko ispoonsaran siif ta'a naan jedhee jalqabeen ture. Garuu gidduutti nama muuziqaa naaf qindeessuu jala kompiitarri isaa miidhameetu hojiin isaa gargar cite. Erga sirratee booda itti deebinee sagalee isaa xumurreeyyuu kenneen ture. Garuu namni ispoonsara naaf ta'e sun ni bade. Eessa akka inni jirus hin beeku. Amma maallaqan ittiin ficcisiifadhu dhabeen faarfannaa koo istuudiyootti na jalaafee nama na gargaaree faarfannaa kana na ficcisiisuu nan barbaada. Waaqayyo na gargaaree yoo faaruu kana xumures waldaan itti eebbisiifadhuu na barbaachisa. Amma magaalaa Bishooftuu mana kiraayii keessan jira. Jireenyis baay'ee natti ulfaachaa jira. Akka nama humna qabaadhee hojjechuu hin danda'u. Nama na gargaaru baay'ee of bukkeedhaan qabu. Garuu akkuma akka isaattiin jiraachaa jira. Waaqayyo waan hundumaaf gaariidha. Dhaloota kanaaf ergaan ani qabu qabaatanitti jabaatanii akka dhaabbatan gooftaaf akka jiraatan waldaa kiristaanaaf immoo ergaan ani qabu adaraa keessan namoota akka koo baay'eetu waldaa keessa jira. Waan ta'eef ija keessaniin ilaalaa irraa hin fagaatinaa hin gatinaa hin jedhaa Waaqayyo isin haa eebbisu jechuudhaanii dhiyeenya TV mo'aa waliinii gaaffiif deebii isheen gootedha. Egaan faarfattuun kun yeroo dheeraa dhukkubsachaa erga turteen booda kaleessa muddee 3 2024 galgala keessaatii maatii ishee naannoo Dambidolloo jiran biratti kunuunfamuudhaaf deemtee achumatti boqottee jechuu dhageenya jirra.
Egaan obboloottan waa'ee kanaa gaafachaa jirtan namoonni obboleettii keenya Altaayesh galataa geessuuf nu gaafattan hundi keessan faarfattuu Altaayesh yeroo dhukkubsachaa turtetti godina Qellam Wallaggaa Naasayyuu Dambidolloo iddoo dhaloota ishee ganda Abbaa Jaarraa jedhamutti maatii ishee biratti galtee osoo yaalamaa jirtuu kan boqotte. Kanaaf geggeessaan ishee achuma ganda dhaloota isheetti magaalaa Finfinnee akka hin taane isin hubachiisuuf jenneeti. Gooftaan Yesuus koo anaaf boqonnaa ta'ee jettee viidiyoo ishee xumuraa kanaa tiiktookii irratti hojjettee gara isa boqonnaa isheef ta'ee kanaa deemte. Faarfattuu Altaayesh ati durumaa beekteetta. Nagaan boqodhu. Akkam bultan hordoftoonni koo hundumti keessan nagaa jirtu. Gooftaa Yesuusiif ulfinna ta'uu. Baga nagaatti eegamtanii, baga nagaatti jiraattanii har'a geessan. Baay'eetu guyyaa dhagahuu hawwee hankaakee waan ta'eef anaaf isiniif Waaqayyo carraa jiraachuu nuu laatee carraa nagaan ba'anii galuu nuu laatee carraa nagaatti eegamuu nuu laatee warra har'a ga'an nu godheera galannii Waaqayyo isa Waaqaaf lafa uumeef ta'u. Inni har'aan nu ga'e immoo ilma Waaqayyo Yesuus Kiristoos isa karaa dhugaa jireenya isa ta'e sanaadha. Inni karaadha, dhugaadha, jireenya achuma hin ergaa gooda barfadhaati. Nagaa inni nuuf kenneen warra har'a ga'an taaneerra. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Nagaa jirtuu mee akkam jirtu? Akkam turtanii? Egaa tureen argamaa jira. Kanaafis gaaffii baay'een naa dhiyaachaa jira. Gaaffii kana deebisuuf ganama kanayyuu dhufe. Isa dura garuu isa gatii qabu. Isa immoo anaaf isinitti immoo gatii godhe. Isa ulfina qabu. Isa anaaf isinitti immoo ulfina godhe. Isa dhamaasuu guddaadhaan dhufee nu bira ga'e gana. Isa walii wajjin faarfannaa. Faarfannaa isin baay'ee jaallattanidha. Faarfannaa baay'ee jaalladhudha. Dhugaa dubbachuu jechuudha. Baay'een jaalladha. Yeroon faarfannaa kana faarfadhu abboota koo darban yaadadha. Akkamittiin na bira ga'ee wangeelli kun eenyudha kan wangeelli kun naa lallabame wangeela jireenyaa kana sagalee isaa kana dhaga'ee kanan fayyina bara baraa kanan argadhan eenyudha. Akkamittiin immoo dhufee na bira ga'ee jedhee abboota koo nan yaadadha. Waa'ee koos nan yaada. Har'a immoo anuma wangeelicha akkaman godhaa jira, akkamittiin an hojjechaa jira, qulqullina isaa eegaan jira, gatii kennaafiin jira jedhee of yaada. Sababiin isaa bara inni kun waan biraatti jijjiirame keessa waan jirruufi inni kun gaaffii isinitti hin ta'u hundumti keessaniyyuu sammuu keessaa qabdu waan ta'eefi isa kana waan ani isinitti haasa'u hin qabu. Egaa isa gatii nutti godhe kana nus gatiitti goona. Isa ulfina nutti godhe kana nus hin ulfeessina, hin kabajna. Adaraa wangeela gatii hin dhabsiisnu dhaloonni kun. Adaraa abbootii keenya nutti kennanii gatii guddaadhaan nu biraan ga'an dhuguma dhamaasuu guddaadhaan nu biraan ga'anii nu bira ga'ee gatii hin dhabin, nu bira ga'ee ulfina hin dhabin, nu bira ga'ee immoo biizinasii wanta biraatti hin jijjiiramin maqaa gooftaa Yesuusiin. Nu jijjiiru jireenya keenya jijjiiru gaafa jireenya keenya jijjiirame wanti hundumtuu teellaa keenya hiriiree jira waan ta'eef. Gooftaanis na ulfeessu eebbifama. Waan nama dubbadhe kana dhalootaaf sheer godhaatii biraan nagaa. Isiniin jedha amma faarfannicha wajjin faarfanneetu dhumarratti meeseejiidhaan gaaffii na qaqqabe tokkotu jiraan ta'e bisaaniif deebii nan laadha isas sheernaa gootaniitu biraan naa geessu amma walii wajjiniin gara faarfannaatti dabarra. Abboonni amantii wangeelaaf jedhanii dhiiga isaanii akka dhibaayyuutti dhangalaasanii goototni amantii dhugaadhaaf jedhanii
dhiiga isaanii akka dhibaayyuutti dhangalaasanii qoosaatti miti kan hongeelli nu biraan ga'ame dhamaasuu guddaadhaan gatiitu itti baafame qoosaatti miti kan hongeelli nu biraan ga'ame wallaansoo guddaadhaan gatiitu itti baafame abboonni amantii wangeelaaf jedhanii dhiiga isaanii akka dhibaayyuutti dhangalaasanii goototni wangeelaa dhugaadha. Tokkoffaa Tasalonqee boqonnaa 4:13 kaasee akkas jedha. Obboloota nanaa akka namoota abdii hin qabnetti akka hin gaddinetti waa'ee warra obbaafatanii abdiin jiru akka beektan barbaanna. Yesuus du'ee du'aa akka ka'e erga amannee akkasumas immoo Waaqayyo warra obbaafatan karaa Yesuus isuma wajjinis deebisee akka fiduu naman. Nuyi amma dubbii gooftaa keessaa waan argannee isinitti himuuf jenna. Nuyi warri gaafa gooftaan deebi'ee dhufuu utuu hin du'in jiru warra obbaafatan dura hin buunu. Sagaleen guddisee nama abboomuu sagaleen hangafa ergamootaa hin dhaga'ama. Malakanni Waaqayyoos in afuufama. Kana hundumaa wajjin gooftaan Waaqa irraa gad hin bu'a. Warra Kiristoositti amananii du'an dura hin kaafamu. Kana booddee nuyi warri utuu hin du'in hafne immoo isaanumaa wajjin qilleensa keessatti gooftaa simachuudhaaf duumessa keessaa ol hin butamna. Ergasii yeroo hundumaa gooftaa bira hin jiraanna. Kanaafis dubbii kanaan